بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nama duuba kana jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hayyee. Qur'aana Rabbiitii haasaan haasaa caalu. Nama jaqamiitiin gafageessee laalu. Namni kana beeku garnami wallaalu. Waan kalqameef beekaa yoo Qur'aana laalu. Halifa ardiitii isa duniyaa dhaalu. Kan jedhe ilaahiidha kan kallaqe maalu. Kan Rabbii hacaalu. Har'a boriif tolaa nasriidhaan nu milkeessi. Qur'aana Rabbiitii haasaan haasaa caalu. Karaa nabiyyiitii karaan karaa caalu. Baga Rabbii kanaan isin ga'e. Galanni kan Rabbii isinii kennee immoo kennuu isinii kennee alhamdulillahi jedhu. Isinii kennee ta'etti kennu immoo isinii kenne. Lachuu kennama namni qabaateef namaan kennu. Har'an jalqabne quba qabaadhu kennachuu kee. As taa'ee gaafa isin 500,000 kaan makiinaa bitee, kaan 500,000 kennee, kaan waan qabu gad darbatu waan yaadadhe. Naannoo Jimmaa keessatti namni tokko dhageessanii. Maal isiniin jeeqe? Nama tokko ture. Harargee kana gaara mul'ataadhaa ka'ee naannoo Kotora, naannoo kana gaan miilaan hin beeka waan isin hin beekne. Naannoo kana keessa gaara mul'ataadhaa ka'anii amma maatiin isaanii Kotora jiran balballeettiidha achi. Eenyutti himaa jira sinoon iyyitanii jiran? Manguddootti dhaqee himaan amma malee fudhadhee hin galu. Ajiib Daaqoyyaa Sabbaa Xiiqii jedhamu namni tokko asirraa ka'ee muftii gommaa jechuu dhageessanii jiran. Muftii gommaa namni hin beekne jira, muftii gommaa dhageessanii. Muhammad Ali Yahyaa jedhamu muftii gommaa kuni nama gaara mul'ataati, gosti isaanii noolleedha. Asirraa kaanii gaafa Jimmaan qubatan lafa isaan irra qubatan waan isaan irra ta'an ulamaa guddaa Jimma beektu kanaatiin Baaqoyyaa Sabbaa Xiiqii kan jedhamanutu lafa isaan amma irra jiranu gaafa sana keessa kaartaatti baasee bakka isaan irra jiru yeroo hamtuu keessa gaafa hokkiftuu keessa utuu wallaalaan Harargee keessaa bakki qubatanu jiru Harargee sheekii Harargeetti miti, quba qabaadhu. Sheemaan Mazzabuun sheeka Harargeetti miti, quba qabaadhu. Sheeka Islaamaati. Sheeka Waaccuuti miti. Sheeka dhihaa Harargeetti miti, sheeka bahaa Harargeetti miti. Darasaan Jimmaa guuttee jirtu Waaccuun scholarship taateeti. Galatooma, ulfaadhaa warri mana keessan keessa darasaa keessan sababa isin mana keessan keessa kaa'uutiin sheeyni asii barsiisaa jira. Yeroo jalqabaatiif biyyattii kana keessatti namni hamma Shee Mahammad Zabuur darasaa walitti qabee hin jiru. Reekoordii cabse jaarsi. Hanganuma qofa jettanii Allahu Akbaris. Aboo, hanganuma qofa jettanii fa. Yeroo jalqabaatiif biyyattii Itoophiyaa kana keessatti namni hamma kootii bakka qubsuma ulamaa arge jira jedhee yaadu jiraachuun immoo mala. Laakiin tokkoffaa irratti namni hamma jaarsa kanaa nama walitti qabee nama kuna hunda yeroo tokkicha riqicha ta'ee, dildila ta'ee waa itti guuraa jiru takkaa takkitti hin jiru. Oromiyaa miti, Itoophiyaa keessa hin jiru. Kaaba Walloo beeyna, kibba Walloo beeyna, Dawwee beeyna, baa Harargee manbaa burqaa ilmii beeyna, dhiya Harargee bakka Shee Mahammad Zabuur jiran kana beeyna, Arsii beeyna, Baalee beeyna, Jimmaan beeyna, Wallagga beeyna, Iluu Baaboor beeyna. Namni ulamaa quphatee jiru kumaatamaan lakkaa'amu keessaa hamma nama kanaa darasaa walitti qabee yeroo tokkicha barsiisu hin jiru. Maal jettaan Rabbii keetiin? Hangi kun nan ga'u maal jettan? Gaafa inni du'e kophaa haasa'uu hin dandeenyu, utuu inni jirru haasa'ee jennaan fudhatee Rabbiin biraa dhaqu dhaggeeffadha. Gaafa inni du'e qofittii teenyee nama du'e qofitti faarsuu beekna qaayidaan keenya. Faarsaa hin jiru nan hime malee. Nan dubbadhe, nan hime malee hin faarsine, quba qabaadhaa. Ammoo ummanni Waachuu anadhaan beeku. Waggaa 30 duran beeku. Waggaa 30 duran dhufe. Mana isa faa asii ijoollee keenya kan dhufee olitti galee meeshaa keessaa gadi baase. Quba qabdanii as jiraachuu koo dhufuu koos. Waggaa 30 duran dhufe biyya kana Waachuu amma hin beeku. Warri na beeku na beeka ta'a yawwana. Warri na beeku na beeka ta'a, nadhan beeku. Waachuu akkana jijjiiramte immoo wanta akkaataa jitti argee hin beeku. Waachuu dhiira jijjiiree nama jijjiire hin jedhu. Maal jettan rabbii keessanii? Waan isiniin jedha, ijoollee, bishaan asii burqe malee warri asii yoo dhuguu hin beekne wayittiin hin qabu. Yoo asii burqee ka'e bakki biraa dhuge wayittiin hin qabu, asii dheebotu. Kanaaf waan qabdu beeki. Waan qabdu beeki, waan qabdus kanaaf jabeeffadhu. Ergaa tokkitti hojjetanii asirraa bu'a. Namni moobaayilii waan rabbis biratti beeku qabu, namni moobaayilii kee ol baasin agarsiisa. Namni moobaayilii irra akkaawuntii qabu ol baasin agarsiisa. Akkaawuntii namni qabu qofti. Akkaawuntii namni qabu qofti. Eenyumni namni akkaawuntii moobaayilii irraa qabu 500 taatu, 200 taatu, 1 taatu, 1000 taatu, 5000 taatu, 50 taatu, namni qabu qofti ol baasa. Ol gal. Meerree nagar. Waan rabbi si biratti beeku. Akkaawuntii isaanii mee akkaawuntii isaanii kana irra garaa jira. Nigdi baankii. 1074 nigdi baankii ol qabi. Dura koy. Koy dura. Silkii ol qabi, silkii ol qabi. Ol qabi silkii. Assalaamu alaikum. Ustaaz Raayyaan jaalladha jenneemi. Haasawa isin gammachiisu dubbateemi. Maal jetta, walii galleemi? Ustaaz Raayyaan haasawa isaa quuftanii, nashiidaa isaa quuftanii haa deemu. Haa deemu. Mee abadan warri jettu. Lolaa bara kun yoo gabbuute lubbuunus hin baatu, garuu gaa waan irra walii gallu jira. Ustaaz Raayyaan namni isaa'uu jaalatan. Dhageessanimi, namni isaa'uu jaalatan gatii malee reefu kalman naxaa ol baaseemi. Maal jettan? Dargaggoon Ustaaz Raayyaa jaalatu qarshuma 10,000 10,000n, qarshuma 10,000 10,000n nama 20 asirratti irra baata. Dargaggoo Ustaaz Raayyaa jaalatu, tashee keenya ishee Mazabuur jaalatu. Ustaaz asumaan baa, hootu hootu. Bakkuma tana hootu, laala, as dhufteetuma bakka tana hunoo laalan, dargaggoon Ustaaz Raayyaa abbaa mancaa jaalatu sisi yaadanii yoo rabba dhufanii wal dubbiftanii ka arshuma haasilsi laal, assalaamu alaikum jettanii akkasi asi dubbisanii hootu, arshuma 10,000n dhufteet maal jette? Sara gadhiis dhuftee, eenyu maqaan kee? Obsaa ishee Ustaaz Raayyaa wajjin wal dubbise. Allahu Akbar! 10,000 dhufteetis dubbisu, kun Ustaaz Raayyaan keeti ganaa wajji galta zamaan asii hoo. Awwa edaare taphattan. Waalaikum salaam. 10,000. Awwa karaa gadhiis. Dhufteetis Sheekh Abdul Jawaatis dhufee jira. Barbaachii 10,000 10 rakkishattiin isin kennu jira bara. Kun edaare taphattan. 10,000 10 qofaan kootu dargaggoon onneen na keessa jira jettu. Riskiin bakka tanaa si haa galchu jennee namni si tuftu dabarsi karaa. Hoo maal taate hoo? Allahu Akbar! Kunoo dhufee jira hoo, maasha Allah. Saboo rakkishattiin si kenne, dafi ol deem bar dargaggoon. 10,000 10 katabadhu. Has dabre katabadhu. Kottu, karaan banaadha. Hagamas jirus naa dabarsi. 10,000 10 qofattiin katabadhu. Katabamee gabbu. Hashee Raayyaa wajjin salaamtaa wal godhe katabame madrakarraa gabbu hun kottu asirratti ol bahi. Raayyaan irraas dhufee 10,000 harkana fuudhaadhaa hoggaa jedhe. Ayyee. Ka 10,000 raayyaa harka fuudhamee beekameera. Warra carcar kana jaalata 10,000n jee hayyamee bara. Hayyamee bara. Kana hedduu jaalata kan. Waan xiqqoo maara fuudhaadhaa jedhe. Allahu Akbar. Laalal walla geenyaami, warri qarshii 10,000 10nii asumaan akka ol baatan haa walla geenyu.